maqaa dhuunfaadhaaf yoo ta'e carraa namni kamiyyuu arganneen argadhe ani maqaa dhuunfaa koof miti saba koof immoo iddoon hojjechuu danda'uttan hojjechuu qaba. Lammaa Magarsaa rabbi fiddeen isaa ammallee duus biyyeen isaa akkamitti nuti miidiyaa kana gubbarra doteenyu faamilii Lammaa Magarsaatu hidhamee dhageenya. Lammaa Magarsaa jechuun bari nama lubbuu isaa kuno obbo Jawaar Mohammadis maatiin Dr. Lammaa Magarsaa hidhamuu isaa mirkaneessee jira. Obbo Lammaa Magarsaa wajjin diriirii godhuu waan barbaadeef maatii obbo Lammaa Magarsaa to'atee jechuudha. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoon guyyaa har'aa waa'ee maatii Lammaa Magarsaatiin wal qabatee waa'ee Dr. Lammaa Magarsaatiin wal qabatee waan torbaan kana miidiyaa hawaasaa irratti deemaa jiru. Viidiyoo kana qabadhee dhufee jira. Haga xumuraatitti na wajjin tura. Namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanaalii kanaatitti dhuftan sabiskiraayib godhuudhaan maatii chaanaalii kanaa ta'a. Hundi keessanuu laayikii godhaa yaada keessan yaada qabdan kamiyyuu koomentii jalatti na barreessaa gara viidiyootti. Bakka kamiyyuu haa jiran, bakka kamiyyuu haa deemnu, eessattuu haa hojjennu, eenyuufiyyuu haa hojjennu, kan nu ergate, kan bakka nu buufate Oromoodha. Eessa soo deemne, bakka mi soo deemne, kana dagachuun salphina. Kana dagachuun of dagachuudha. Kan bakka nu buufate kan nu ergate ummata waan ta'eef ummataaf hojjechuu qabna. Kan irraanfachuun kana dagachuun salphina guddaadha jedhee jira. Maaliif yoo jettani namoonni tokko namoonni dagatan waan jiranii fi ergaa dhaamsa guddaadha kun. Dhuunfaa kootiin etoon har'a hoggansa biyya kanaa ta'e dhuunfaa koodhaan carraa eenyuyyuu argan. Namni barcumatti kanaaf jedheetu kaleessa meeshaa qabatee bosona galee kan wal ajjeessaa ture. Afrikaa keessatti haafu Itoophiyaa. Taayitaadhaaf wal fixe namni kaleessa taayitaadhaaf barcumaaf maqaa dhuunfaadhaaf yoo ta'e carraa namni kamiyyuu arganneen argadhe ani maqaa dhuunfaa koof miti saba koof immoo iddoon hojjechuu danda'uttan hojjechuu qaba. Maaliif kabaja kanatti hore ulfina kanatti hore jaalala naa kennee sadarkaa kanaan kan nageessise ga'umsaa fi dandeettii dhuunfaa lammaa miti saba kana eessatti yoon hojjedheefin bu'aa buusaa fi yaadeen kamirraayyuu wannoo ta'e hojjechuun qaba malee ija taayitaa yoo laalu carraa namni kamiin arganneen argatu yoo ta'e isa utaalee fudhachuudha kan ani qabu har'a. Isa miti garuu ani kabaja dhuunfaan qabu kabaji koo saba koo wajjin. Sabi kun yoo kabajame yoo ulfina argate duukaa kabajaman waan ta'eef ija kanaan ilaalleeti kan nuti hojjetaa jiru kanarratti homaa tokko uummanni keenya shakkii godhachuun irra jira. Haasofni kun haasawa yeroo inni aangoo irra jiru taasisaa tureeru. Kana qofa miti waan hedduu dubbatee jira. Hagam akka inni uummataaf yaadu, hagam akka inni uummataaf dhiphatu hundi keenyaayyuu hubachuu dandeenya. Kana qofa miti jijjiirama yeroo ammaa biyya keenya keessatti dhufe kana irrattis gahee guddaa namni taphate Lammaa ta'uu hundi keenyaayyuu hin beekna. Dhoksaa tokkollee hin qabu. Lammaa Magarsaa rabbi fiddeen isaa ammallee duus biyyeen isaa biyyee laaftuu biyyee annani biyyee dhadhaa rabbi isaa haa godhu. Waan biraa isaan jedha. Warra ijabanee qeerroo kanatti jabanee mirga dimokiraasii yoo duraa dhokkate san ol fuudhee ka jedhe dhiirri akkanaa hin jirti. Ammallee dubartii teennallee dhiira akkanaa gara rabbi garaa isii haa kaayu. Ani isin lamaaniin warri abbootii ta'an hundumtuu isin leellisaniiru. Isaan caalattan immoo isin leellisuun barbaada. Sababa isaa Uummanni jaalala isaa akkanatti agarsiisee jira. Karaa garaagaraatiin agarsiisaa tureera. Kana qofa miti yeroo sagaleen isaa dhabamtee turte san jechuudha. Uummanni karaa garaagaraatiin iyyafataa turee jira. Eessa bade jedhee gaafataa tureera. Jaalala isaaf qabu akkanatti agarsiisee jira jechuudha. Uummata biratti nama jaalala guddaa qabu. akkamitti nuti miidiyaa kana gubbarra doteenyu faamilii Lammaa Magarsaatu hidhamee dhageenya. Lammaa Magarsaa jechuun bari nama lubbuu isaa dura kaa'ee wayyaana yoo nyaatte hana nyaattu je mormii godhaa ture jijjiirama kana fidee isinitti kannee bara. Kannee isinirra harkattillee akka nan barbaadutti hin bulchitanii akka nan barbaadutti hin deemtan innaan een deemnu akka fi barbaadutti deemnannaan lakkii bakka abiyyi isin rabbashu hoodha siin je'ee dhiisee irraa biyya irraa ba'e. Namni kun kabajamuu hin qabu. Akkami jala deemamee asittis barbaadamaa faamilii isaa hiitan. Lammaa Magarsaa bari Oromoo keessatti onni Oromoo keessatti mana jaaratee keessaa tokko bara. Waliin jijjiirama keessattis waliin dhabne jee innis rabbashu je'ee haguma marroo kanallee caakkaa isinitti hin jiru. Haguma jawaar kanallee biyyarra deemee isin rabbashaa hin jiru. Maal akkami wal jiraanne koo duunetis jiraachuu hin dandeenyu jechuu bara. Nama du'ee
barbaadanii faamilii isaa wani jechuun sirrii miti. Faamilii Lammaa Magarsaa yoo seeraan fi heeratti illee taate tuquun dandeessa warri biyyaatti. Torbaan kana waa'ee isaatiin waa'ee maatii isaatiin wal qabatee wanti bahaa jiru jechuudha. Odeeffannoon miidiyaa hawaasaa kana irratti wanti dubbatamaa jiru namoota hedduu gaddisiisee namoota hedduu rifachiisee jira. Namoonni tokko tokkos waa'ee kana irratti yaada garaagaraa kennanii jiru. Kuno obbo Jawaar Mohammadis maatiin Dr. Lammaa Magarsaa hidhamuu isaa mirkaneessee jira. Maal jedha seetan yaada isaa kana keessatti? Nuti warri siyaasaa keessa jirru wal findiguun homaa miti. Garuu ammoo sababa warra siyaasaa biraa hordofuuf jecha maatii biraa irratti xiyyeeffatuun maaliif barbaachise? Fakkeenyaaf obboleessi obbo Lammaa Magarsaa tokko hojjetaa mootummaa ture. Namni Darajjee Magarsaa jedhamu. Sababa obbo Lammaa Magarsaatiif jecha hojii irra ji'a duraadhaan har'a ammoo deebisanii hidhan. Maatii bal'aa biraa irratti xiyyeeffachuun, maatii firoottan isaa irratti xiyyeeffachuun maaliif barbaachise? Yoo danda'an nama san to'annoo seeraa jala oolchuu, nama san itti gaafatamaa godhuu danda'u qabaatan malee maatii irratti xiyyeeffachuun maaliif barbaachise? Yaadni kun dhaabbachuu qaba. Namni tokko hojii ofii hojjeteef, siyaasaa ofii hordofeef matuma isaatti itti gaafatama malee maatiin bal'aan itti gaafatamuun maaliif barbaachise? Sababa isaatiif wanti akkana yoo maatii irratti ta'aa jiraate sirrii miti, dhugamaanuu baay'ee nama gaddisiisaa ta'uu hin qabu jedhee yaada. Inni biraa ammoo waa'ee maatii irratti ta'aa kanaan wal qabatee namoonni tokko tokko odeeffannoo argannee jirra. Sababni maatii irratti wanti akkanaa ta'aaruuf sababa kana jedhanii yaada irratti kennanii jiru. Haa ilaallu. Obbo Lammaa Magarsaa amma odeessi nu qaqqabee Lammaa Magarsaa biyya Itaalii keessatti dhaabbata nyaata addunyaa gamtooma mootummaa Awurooppaa keessatti qaxaramee hojjechaa ture. Amma akka mootummaan Itoophiyaa mootummaadha. Mootummaan siluma gurra meeqa qaba mootummaan? Gurra 4 qaba. Gurra ittiin waa dhaga'u hundaa qaba. Gurra rabbi sii kennee fi gurra miidiyaatu jira. Gurra lamaan kee kana biratti intarnaashinaali miidiyaa jira. Mootummaan ammoo nu caalatti waa maraa beeka. Kanaaf jecha obbo Lammaa Magarsaa akkuma beekamu dhaabbata nyaataa biyya Itaalii keessatti hojjechaa turu. Kanaan dura xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohammadis waan kana dubbachaa ture. Isa kanaan wal qabatee amma odeessi bayaa jiru obbo Lammaa Magarsaa hojii isaa kenname Itaalii keessatti barri aangoo isaa dhumatee jira. Itaalii gadhiisee bahee jira jechuudha daawwattoota keenya. Isa kanarraa kan ka'e mootummaan Itoophiyaa waan kana waan quba qabuuf obbo Lammaa Magarsaa wajjin dubbachuudhaaf, obbo Lammaa Magarsaa wajjin marii godhuudhaaf, obbo Lammaa Magarsaa wajjin diriirii godhuu waan barbaadeef maatii obbo Lammaa Magarsaa to'atee jechuudha. Amma immoo Lammaa fi mootummaan maal wajjin haasa'anii diriirii akkamii godhanii tarii Lammaan biyyatti deebi'ee mootummaa wajjin hojjetaa yookaan ammoo warra lola kana alaafalmaa jiru paartilee siyaasaa hooggantoota ala kana jiran kan akka xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohammad dabalatee namoota biraa kan akka Gadduu Maarree hedduutu jira. Isaan kana waliin ta'ee ammas mootummaa dhiibaa kanaa gammaatitti wanni adda baafanne hin jiru. Walumaa galatti barri yeroo isaa Lammaa Magarsaatiif kenname biyya Itaalii keessatti xumuramee jira. Lammaaf Itaalii gadhiisee bahee jira. Eessa badee maal hojjetaa jira biyya kam jira jedha namoota gaafataa turtaniif deebii isaa argattaniitti jedhee yaada. Viidiyoon guyyaa har'aa kana fakkaata. Yaada keessan yaada qabdan kamiyyuu koomentii jalatti na barreessaa. Namoonni haga ammaatitti ilaaltanii maatii ta'a hundi keessanuu laayikii godhaa. Ana wajjin viidiyoo itti aanuun wal agarraa. Hangasitti turtii gaarii.